Ayii Oromoo jedhe Abiy Ahmed. Ani immoo ayii uummata keenya Itoophiyaan jedha. Dhugaa rabbii dubbachuu fi uummanni keenya wal miidhuma jaallata jechuudha. Faayidaa waliillee hin fedhu, miidhaa walii fedha jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleewwan akkam fayyaa keessanii nagaa jirtanii baga jiraattanii sa'a kana keessa isiniin jedha. Akkam nagaa qabdanii fayyaa qabdanii baga nagaa naaf taatan isiniin jedha. Ammallee bakka jirtanitti nageenya rahmaan isin bira haa jiraatu isiniin jedha. Obboleewwan kiyya har'a waan ajaa'ibaa tokko waan hedduu na ajaa'ibe viidiyoo yookaan immoo yuutuubaroota ijoollee keenya warra Adaamaa keessa jiranii warra miidhaa walii malee faayidaa waliin feene tokko argee na ajaa'ibe wallaahi. Maaliif jennaani Israa'elumaa fi Ameerikaa walitti taatee jirti jechuudha. Ijoolleen keenya warri Adaamaa keessa jiraatan dhiifama Yamanii jechuuf hin deema gaa dhiifama Adaamaa keessa warri jiraatan jechuudha. Ijoollee keenya yuutuubaroota kana amma hiriyoota walirraa fudhachuuf jecha waltumu yookaan immoo wal miidhu argee hedduu garaa na nyaata jechuudha. Ijoolleen keenya dubraa maaliif akka garaa jabaattanii garuu akkasitti wal dhabuu maaltu fide? Akkasitti wal miidhuu maaltu fideme? Obboleettii keenya dammee ani miidiyaa irratti beeka malee hin beeku jechuudha. Akkuma nama tokko isheenillee yuutuubaraa yuutuubii hojjette jechuudha. Durallee mucaan sun hedduu tokko dararaa keessa turte. Qaamaan beekamneen butamtee ukkaanfamtee hedduu tokko miidhamtee turte. Obboleessi isii mana hakiimaa geessee baay'ee yaalaa ture yaalamtee fayyitee jechuudha. Obboleessi isheellee akka ajaa'ibaa tokko jaallata. Dhugaa rabbii dubbachuu fi jaalalli ijoollee sana na hinaafsise jechuudha. Obbolaa akkasii wal jaallatanii yeroo ammaa kana obbolaa wal jaallachuu dhiisiitii namuu waliin jaallatu jechuudha. Waan gaarii waliif yaadu akka itti wal jaallatanii waliif yaaduu dhiisii namni waan gaarii waliif yaadu. Garuu ijoolleen sun hedduu tokko natti tolanii maqaa obboleessa isheetii yoo dagadhe hin beeku iyyuu jedhantee hin beeku maqaa sana jalaa badee jira. Isaa fi dammee jechuudha. Dammee tuubii hedduu tokko wal jaallatanii jaalala isaaniillee hedduu tokko namatti tola jechuudha. Ta'ee osoo jiruu hiriyaan isii tokko har'a dammee miitee jirti jechuudha. Dhugaa rabbii dubbachuu fi akka isaan itti rukutte suni an akka waan isee bira jirutti rifadhe jechuudha. Akka waan isee bira jiraadhe ilaalaa jirutti yookaan immoo na biratti dhahamaa jirtu rifadhe jechuudha. Mucattii osoo amantaa ilaaluu viidiyoo isee jechuudha. Waa'ima hiriyaa irratti gaha. Amma ijoolleen keenya warri Adaamaa keessatti yuutuubii hojjetan kun amma waraana hiriyaa walirraa fudhachuu yookaan jaalallee walirraa fudhachuutti jiranii. Akkasuma hiriyaan isee tokko nama sadii ta'anii nama tokkorra wal loluu jiranii nama tokkorra viidiyoo olii gadi oofuu jirantu jira. Viidiyoo roosiin jedhu yeroo yuutuubii irratti kan isaan gadhiisanii miidhama walii isaanuma abaluurraa gorii maalii kiyyarraa gorii jedhanii akkasitti walirraa fudhachuuf yookaan immoo walirraa dhorkuuf yaalii hedduu gaggeessaa jiran jechuudha. Nama sadii durba nama sadii tahanii dhiira nama tokko irratti yaa subhaanallah yaa rabbi nu baasi yaa rahmaan. Zabanni keenya kuni zabana sodaachisaadha. Zabana maal keessa jirra nama jechisiisu tokko jechuudha. Zabana akkamii keessa jirra nama jechisiisu jechuudha. Yaa rabbi ati nu baasi yaa rahmaan. Akkasii obboleewwan kiyya har'a dammeen dhugaa rabbii durallee akkuma isiniin jedhe dararamaa turte har'allee dhahamtee jirti jechuudha. Miidhamuun ooltu gaa akkasiin rukutte sanatti viidiyoon achumarra dhaabate morma gubbaarra dhoofte jechuudha. Dur jechuudha maatiin keenya maal nuun jiran beektanii namni morma gubbaa sanarra yoo dhahame ni du'aa har'a bifaan ni citaa minaamin waan akkasii tokko jira. Dammeen garuu akkuma sanaan kufte jechuudha. Akkuma isheen dhoofteen kufte osoo teessee haasa'u jirtu isheenii mucayyoon akka biraa deemteetti quba qabdi malee akka isheen achitti deebitee miitutti quba hin qabdu jechuudha. Akkasitti mucayyoon nama biraa deemu fakkaattee achi hidhattee ulee fudhattee mataa yookaan immoo morma gubbaarra dhooftee jirti jechuudha. Achi booda dammee waan taatellee hin mul'ifne viidiyoon achumarratti dhaabbate. Garuu obboleewwan kiyyaan wanti na ajaa'ibu kaameraamaaniin kun maaliif callisee haga namni miidhamu callisee waraabame? Maallaqumaaf jecha moo maaliif garuu? Maal ta'a yoo birriin sun yookaan immoo maallaqni sun itti haafu miidhamuu jirta kai baqadhi yoo jedhee maal ta'a? Amma namni kuni lubbuus ta'uu ni mala irra hafuus ni dandeessi miidhamuus ni dandeessi jechuudha. Maallaqaaf jecha haga namni miidhamu maaliif dhaabatanii viidiyoo waraabuun maaliif barbaachiseme?
dhugaadha. Warri yuutuubaraa kun akkan dhagahuttis akkan tarii jedhee tilmaamutti maallaqaan kan isaan waraaban yookaan immoo nama sanaaf ispoonsara ta'anii kan isaan kaameraa kana waraabanii maallaqaan natti fakkaata. Haa ta'u garuu maallaqa yoo maal ta'a yoo nama lubbuu namaa kana oolchan maal ta'a maallaqa guutummaa fudhachuu dhiisanii rabbumaaf jecha jechuudha waliif yaadanii yookaan namummaadhaaf jecha waliif yaadanii maal ta'a yoo lubbuu walii oolchan haga namni kun miidhamuu dhaabatanii waraabuun maaliif barbaachise? Ana wanni gaaffii natti ta'e kana jechuudha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Mee namni akka kiyya gaaffii isinitti ta'e ni jira wanti kun? Ani yeroo hedduu jechuudha yeroon viidiyoo namaa daawwadhu viidiyoon sun gara dhumaarra ga'e yoo waan miidhaa qabu ta'e an yaanni kiyya yookaan qalbiin kiyya kaameraa maaliif bira deemti jechuudha. Maaliif dhaabatee eegame haga namni kun miidhamutti maaliif dhaabatee eege? Namni kun afaan Oromoo dubbata. Afaan Oromoo dubbachuu haa dhiisu. Kaameraa sana keessaan arguutti jira waan namni kun gochuu deemu jechuudha. Waan namni kun itti jiru yookaan immoo waan namni kun miidhaas haa ta'u tolaas haa ta'u waan geggeessuuf deemu arguutti jira waan ta'eef bakka sanatti kaameraa dhaabee maaliif lubbuu nama sanaa hin oolchine waan jedhamuttu yeroo hunda gaaffii natti ta'a jechuudhaan yeroon viidiyoo namaa kana keessatti miidhaa namaa kana argu maaliif kana maaliif hin goone tola ooltummaadha barkuun kanuma gochuun tola ooltummaadha jechuudha. Kanaaf iyyuu ani hedduu tokko wanti kun gaaffii natti ta'a jechuudha. Maaliif akka ta'e hin beekne namni kiyya haga miidhamutti maaliif waleegaa haga namni kun lubbuun isaa bootti maaliif waleegaa waan jedhamu tokko gaaffii natti ta'a jechuudha. Kanaafuu harragaa dammeen hedduu dhahamtee jirti. Achi booda waan isheen taate hin barre jechuudha. Tariillee dandamachuus ni dandeessi yeroo sanatti gaggabdus irra hafuullee yookaan dandamachuullee ni dandeessi jechuudha. Kanaafuu rabbisee abaasu maal jennaa miti hiriyaa gantuu jechuun hiriyaa akkasiiti. Namni tokko osoo teessee waliin haasoftu nagaa fakkaattee galatoomii jettee biraa kaatee akkasitti dha'uun kun hedduu nama ajaa'iba jechuudha. Hedduu nama dhiba. Carraasee hin dhabdu maal yoo dhiiste nama miidhuun maaliif barbaachise nama tokkoof jecha hiriyaa nama tokkootiif jecha nama miidhuun maaliif barbaachise? Hiriyaa dammee sana barbaaddetti natti fakkaata akka haasaasii irratti hubadhutti. Kanaafuu dammeen achi booda waan taateen beekamne walumaa galattuu isheen dhahamtee jirti. Viidiyoon achirratti dhaabatee mee viidiyoo itti aanu kama waliin ilaallu ta'a jechuudha waan dammeen irra geessee daawwattoota kiyya.